Itoophiyaa keessatti ichi qofaa miti. Waldhabbii raafama siyaasaa keessa ture keessatti hooggantoota olaanoo qabsoo harkaa qabanii fi biyya gaggeessu jidduu waldhabbii turte, ulamaawwanni gurguddaan hangammaa isin hin beene waan laffaan beeku. Sadarkaa magaalaa Finfinnee irraa eegalii waltajjii araaraa walitti fiduu keessatti, walitti dhiheessuu keessatti, biyya tana hin diigina, isiniin diigamtii, isiniin jaaramti jedhanii ilmaan isaanii kan yeroo san hooggansarra jiru gorsuu keessatti, waltajjii guddoo dhimma nageenyaa gaafa barattoonni gaafa naannoo Amaaraatti barattootaa fi masjidatti gubuu fi naannoo Mooxaa waan dalagame arkitan, Gamtaan Ulamaa Harargee waan san xumuruudhaaf abbaadha. Ani barreessaa waan hin tureef cufa dokumentii godheen qaba. Gargaarsi uummata sanii guurame gama tola ooltummaatiin waltajjiin araaraa tan magaalaa Finfinneetti taasifame hooggantoota isa ulamaata keenyaatiin baasii warri yeroo sanitti baase as keessa jira. Qarshii hangaa marii sanitti baafamee waltajjii araara biyyaa walitti fidanii Gamtaan Ulamaa Harargeedha. Gamtaan ulamaa'onni baha Oromiyaadhaa dubbii san fixan hangammaa seenaan Oromiyaa irratti galmaa'ee jira jechuudha. Hojii araaraatii fi hojii tokkummaatiin hojii biyya ijaaruu keessatti raafamni siyaasaa akka karaarraa jallatee uummataa fi diinis hin galaafanne taasisuu keessatti hooggantoota olaanoo ifitti yaamuu fi bira dhaquudhaan gorsuun karaa qabsiisanii waan silaa isin miseensonni hundi quban qabne hunda gaggeessuu keessatti manguddoo biyyaa, ijaarsa biyyaa, jaarsa hayyuu namni dhagahu ta'anii bakka jaarsummaa, bakka caalimummaa dhaabbatanii waan isaanirraa eegamu bahatanii jiran jechuudha. Mariin araaraa ta fakkeenya isin himne sun sanfaadha. Qabxiin biraa qabatama haala yeroo deebisanii ummata san utubuu keessatti utubanii jalaa nafne manatti ijaaranii, mana ijaaruu qofaa miti, waan nyaatanii dhugan dhiheessuu keessatti qaa'inni keenya Sheekh Aadam koree olaantuu isaaniitiin waliin akka Sheekh Muusaa Su'aalaa, Sheekh Ahmad Watar, Sheekh Muhammad jira. Namni yeroo san sochii san akka kaka'umsaa fi walitti dhufeenya godhu godhee dhufee jira, nu keessa jira. Yeroo sanis beekamaadha wanni kun. Qabatamaa haalli yeroo jijjiiramaa kun boodarra maal haa ta'an, akkam nu wayya, akkamitti yoo deemne wayya, gara miidiyaatiin, gara tola ooltummaatiin, gara ijaarsa ummataa fi dammaysuutiin, gara diin kana da'awaa rabbii tana bakkaan gahuutiin, keessattuu bidda'wati watta'aliimiin maal nu wayya jedhu labsa bahee ture. Hawaasni, majlisni ilmii barsiisu hundi, sheeyni kitaaba qaraayisu, khaxiibni minbara irraa dubbatu ganda san barsiisuu dirqama kan jiru labsa baasan. Darsiin bifa mijjaa'een haa deemu. Kana keessatti yaadannoo yeroo dhihoodhaa kan ta'u maaddaa haraashii kan majlisa sheeka keenya sheeka guddaa Sheekh Adam Tuulaa irraa jalqabee arra iddoolee yoo xiqqaate 50 ol baha Oromiyaa keessatti babal'atee hangammaa gaggeeffamu jiru Gamtaan Ulamaa'ii labsa isaan baasanirra dhaabbatee hojjetamaa jira jechuudha. Barnootaan waan lakkooyne finnuu miti. Ji'a madrasaatiin, ji'a halaqaa ilmiitiin, ji'a ulamaa'ota bakka namni hin qabne sheekotii qubsiisuutiin deemanii bakka kamtu irruudha, masjida kamtu imaama hin qabne, ganda kamtu sheeka hin qabne, ganda kamtu nama barsiisu hin qabne jaanii osoo manatti hin galin raawwachuu turan. Gabaabsuuf dirqameen jira. Abbaan sagantaatis dhihaatee na gubbaa dhaabbachaa jira. Nin xumuraa, kallattii fuulduraa kaaseetiin dhaaba. Ciminni ture, walumaa galatti ciminaat ture, hanqinaat ture. Hanqina kana cimina dilaan isinii kaasu kana haa godhannu. Hanqina nutti jiru hangammaa kan furamin yookaanis kan furmaataaf jiru wal dhageessifnee deemna. Tokko, hanqina guddaa gamtaa kana harkaa qaburraa akka barbaachisutti miseensota ulamaa'otaa fi du'aata akka barbaachisutti hangammaa waliin gahuu hin dandeenye. Alhamdulillah, baay'ina qabna, humna namaa irratti hojjechuun nuuf hafa takka. Humna diinagdee yookaanis galii waa takka illee hin qabu gamtaanii lama. Inni sadaffaa, haarayoomsa gama seeraatiin, hayyamaatiin biiroo banatee hojii idileedhaa eegaluu dhabuun hanqina ture, furmaata eeggata. Gama kaaniin alaaqaan rasmiin isaa fi Oromiyaa ulamaa'ota gurguddoo. Ulamaa'ota akka biyyaatti jiran alaaqaan hariiroon bakka tanaa fi bakka san walitti hiitu cimsuu keessatti hanqinaan nu hafa. Gama biraatiin alaaquma zoonota Dirree Dhawaa, Harargee, Hararii kana walitti hidhanii marii idilee geggeessanii hooggansa idileedhaa yookaanis marii idileedhaa oofuu keessatti hanqinaan nu hafa. Gama kaaniin ummanni ce'umsa yookaanis saffisaan deemu jira. Sadaqachuttis fooqii ijaaruu gahee jira. Masjidaa fi madrasaa fooqii ijaarrachuu jira. Dirmachuttis ummata bira dhaqu jira. Ulamaa'onni akka barbaachisutti warra garii irratti osoo hin laalle tokkummaan ummata dura tarkaanfatanii, waman laa yataqaddam yataqaadam akkuma jaansan, bakkisanis xiqqishoo qoybuu barbaachisaa. Gama biraatiin fi caalami tasawwuraatirraa gara caalami tasarrufaatitti bahuufis nuufafa, gara hujiitti sossohuurraa nuufafa. Akkuma karoorsuu fi gaggeessuun barbaachisu, haarayoomsa gaggeessee dubbii qabatamtuu safaramtu takka dalagee gamtaan ulamaa bakka isaa akka biyyaatti qiyaadaa isaa, marji'a isaa gad lakkisuu dhabee taa'uu qaba. Akka gaafa amma dura qabsoo keessatti duursa turre, eega majlisa hundeessine ni laaffanne. Eega majlisa harkanne akka waan kaayyoon gamtichaa majlisa jijjiiruu qofa ta'etti laaffanne. Gamtaa fi majlisni adda jabeessuu qabna. Dhaabbatichi kuni waan hafe gara fuulduraatti karooricha irratti itti deemna. Hanganuma fala rakkootii fi karoorichi maali, sodaan jiru maali kan jiru sirnumaaniin kaa'ee yeroo waan gabaabbatteef asumatti dhaabuuf dirqameen jira. Galatooma, ulfaadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Inshallah, akka karoora keenyaatitti sagantaa keenya inshallah sagantaa dura Sheekh Amiiniin ture. Sheekh Amiin waan xiqqoo nurraa dhibaawanii dhufanii jecha rakkoon isa mudatte. Amma isaanis nu dhufanii, garuu duudumaan gara marii muudamatti deebinee kalimaa sheekaatis yoo boodaan kan hedduu gaarii na fakkaata. Akkam jettan? Akkasiirra gaarii mi? Inshallah, gara marii muudamatti deebina. Sheeyni keenya Sheekh Muusaan as nu haa dhufanii Sheekh Sawad bira. Kursiin silaa bakka jiranirraa dubbatuun waan taateef hedduu olillee oofuun hin barbaachisu. Ammoo Sheekh Muusaan dirqama nu dhufuu qaba. Inshallah, gamana Sheekh Muusaa kara waltajjii dhiyeessine karaa marii muudamatti deebina inshallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Teessoo teenya teessoo barakaa Rabbiin nu haa godhu. Teessoo karoorri isii galma ga'u. Har'a waan ajaa'ibaa akkuma barreeffamnetti xumurre. Inshallah, marii bareedduudha. Baarakallahu fiikum. Gara marii muudamatti dabarra inshallah. Akkuma reefu jalqaba irratti duune hafnee jechuudhaa fi har'aan tana gamtaan ulamaa wal geesse bakka sheeka keenya, sheeka sheekanii, Sheekh Aadam Tuulaa, Rabbi rahmata haa godhu, Jannatul Firdawsiin Rabbi isaa haa qananiisu. Hojiin isaa akka addan cinneef bakka wal buusaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa khaliifaa lafa tanaa nu godhaa deemu, khaliifaa sheeka keenyaatis bakka buufachuudhaaf marii jalqabnaa insha Allah. Sheeka keenya Sheekh Muusaaf kennina. Sheekni keenya Sheekh Muusaan wal duraa duubaan insha Allah marii nuuf dhiyeessaa, gama isaatiin dabarsin dabarsa. Chaarjii fixatee saniif. Ibiddatti qaba. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Obboleeyyan ulamoowwan, abbootiin teenya, insha Allah, أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، إن شاء الله نحن مستعدين لإقامة الخليفة، bakka bu'aa sheeka keenyaa. Arraan tana insha Allah walgayiin keenya kuni, takkaahuu mariin keenya kuni, hulaa banamte tana akkamitti cufannaa, biligaa banamte tana akkami wali qabannaa. Silattuuhu namni hoggaanii fi guyyaan isaa gahee addunyaarraa ka godaane tahe, akka aadaa teenyaatti illee duunee hafnee takkaa jira. Ammaasi alhamdulillaahi, Rabbii guddaa galanne haa gayu, duuneesi hafneesi ta Rabbii dhufte aakhira godaane jechuudhaaf namni jiru waan jiruun dhiisu. Tanaafuu duuba inshaa Allah ra'sal maaliin keenya, kaayoon teenya guddoon ta'arra mu'tamarri keenya kun irraa godhame, akkamitti hulaa san cufnaa, eenyuun nurraa cufaa? Sheekni gaa hujii gaa ra'iisa keenya namni hin beeyne arra ka himnuufi hin jiru. Hujii sheeka keenyaa san ta'ee galamte san eenyu galmaan gahuu dandayaa? Eentu obsa qabaa? Eenyu dandeeytii qabaa jennee ciniinnee laaluu edoon ta'in ni beeynaa. Duuba namni bakka sheekaa nurraa cufu inshaa Allah akka kiyyaa fi akka ulamaa teenyaatii fi akka hizbii bal'aa keenyaattis ani namni ani jechuu deemu namuu ishaaraan qubni gamuma isaa deebi'ee jira. Sheekh Ahmad Watar, Sheekh Ahmad Usmaan Mahammadiin ja'a. Sheekhni duraanis barataa sheekaati. Wama'a dhaalika ammaasi sheekhni itti aan duraanis itti aanaa sheekaan nuu tule, ammaas isumaaf bakka isaa sun nurraa cufaan ja'a. Sheekh Ahmad Watar nu haa tahuun ja'a. Maal jettan jechu? Allahu akbar, Allahu akbar. Haaya, akkaan jee sagalee beeyne, sagaleen salaal sagalee beeyne, akka sheekni qeebalame, akka sheeka nuu qeebaltan. Namni sheekan qeeballe silattuu hin jiru. Mee harkaan mirkaneessaa, mee harka habaasu lakkaawaa. Guutuu manaati. Alhamdulillah, sheekni keenya insha Allah guutuu muutamaraa takkaahuu guutuu walgeeyiidha harka guutuudhaani nuu dabree bakka sheekaa nurraa cufe. Rabbi umrii isaa dheereysu, humnallee Rabbi haa kennuufi, Rabbi haa gargaaruufi. Nullee namni itti quufnu isa waan ta'eef umrii dheertuu Rabbi haa kennuufi, Rabbi nu haa jiraachisu. Ammoo sheeka akiramees Rabbi haa toruufi, saddeettan jannataarraa Rabbi haa qooduufi. Aamiina, aamiina. Kuni taate jechuu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bid'atuun danda'u. Bakki qaalimaa hedduu itti dhiyeessan, bakka yaadni namaa garagaraa jirutti qaalimaa hedduu dhiyeessuun nama barbaachisa. Bakki yaadni namaa hundi tokko tokko namaa hoggaas faayinee bira siinee haasisinu hunda gamuma sheeka keenyaa Sheekh Ahmad Watar quba laatanii jiranii. Dhiyoo tana eega sheeyni keenya aakhiraman booda Feesbuuka gubbatti gaafa muftii Oromiyaa jechuudhaan muudaman, sheeyni ani dadhabeetiin jira. Bakka kiyya Sheekh Ahmadii jira. Sheekh Ahmadiin bakka isinii buusaa je'ee meeshaalee ture waan san viidiyoo gaafa san waraabamte namni as baasee. Sheekhan armayyaama. Sheemamu ni finnaa balama seena. Osoo ta'e ni dubbata. Didee isaa diduu. Afi ati qashoo hafe. Banina asumatti. Haya. Sheekaas dhiyeessineeti, sheekaas dhiyeessinee akkasii haa harkan akka aadaa isaanii sun ka. Islaamochi badhiisinillee. Achi booda inshallah kalimaa sheekha keenya Sheekh Amiinis eeggachuu jirra jechuun inshallah. Marhaban. Sheeknuni nu dhiyaataa. Sheekan dhiyeessaa. Sheeka dhiyeessita. Af dura sheekan dhiyeessu. Sheeka dhiyeessu sheekni. Marhaban. Akkuma sagantaa keenyattu eega marii muudamaa gaggeessine booda haasawaa dura taa'aa waliigalaa muudamaa nuuf taasisan inshallah. Sheekan dhiyeessaa. Sheekni takka maa dhufu. Marhaban jamaata al-Islaam laalga ammaasi eegaanii fi hujiin bakka geeyse sheekhnini arma irratti akka nuu dhiyaate sheekaas akkasii agartanii eduma agartanii beeytanuu armarra nuu dhiyaate akkasi kalimaa takka yookaan kalimaa lama kalimatan muujazaa arma irratti kan nuu dubbatu sheeka afeerra inshaa Allah. Akkasii akka dhufu. Achii miilaki as armaa dhufanii dabarsa. Inshallah gamtaan ulamaa duraanuu dura taa'aa qabdii, itti aanaa qabdii, nama tokko qofaatu nurraa kute, sanuma bakka buufachuu barbaanna malee ni jiran inshallah. Shakiiba inshallah shiil barakallahu fiikum. Himiif kaa, himiif kaa. Inni jira, itti aanaan ni jira. Itti aanaa kunoo sheekha keenya Sheekh Muusaa So'aalaatu jira. Bakki jijjiiramne inshallah. Sheekni kan Sheekh Muusaa So'aalaa gamtaa ulamaa keessattis itti aanaa ta'uudhaan lajnatu tabliigh raawwachiisuu keessattis ra'iisa, akkasuma itti aanaan isaanii jiru gamtaan ulamaa akkuma duraan jirtu ni jira inshallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bakki nutti qooyte رئيس الأعلى yookaan رئيس العام qofa. Gamtaan ulamaa caasaa qabaa, koree qabaa, itti aanaa lama, barreessa akkasuma gadoo qaba. Koreen walitti dhuftee mari'attee fuuldura maal akka ta'u ni murteessi. Amma bakki banaa Khaliifaa Sheekh Adam bakka buusuudha. Waliigallee? Waliigalleemi? Insha Allah adeemsa fuulduraa keessatti jira kun itti aanaan hojii gaggeessaa koree Sheekh Muusaadha. Bakkuma Sheekh Adam, Sheekh Ahmad Watar haayyanne kan caasaa achii gadi koree qabaa, koree sun walitti dhuftee akka ta'u tartiiba gootee muktamara yaamtee riifoormii yookaan jijjiirama jirus yoo jiraat, jijjiiramni jiraachuu baatu gara hojii akka seentu yeroo biraa ta'a jechuudha. Akkasitti walaa hubannu. Amma muftii ra'iisa aalaan filatame gara waltajjiitti nu dhiyaatanii osoo toosiyaa sheekaatti hin dabarre jidduudhaan kabajamoo aalima guddaa fi daa'ii beekamaa, miseensa koree hojii raawwachiiftuu federaalaa, majlisa federaalaa, itti gaafatamaa daawaa fi barnootaa biyya keenya sadarkaa federaalaatti, itti gaafatamaa daawaa fi barnootaa, dhimmi kun isa laallata. Dhimmi kun isaa waan laallatuuf, ulamaa'iin kun isaa waan laallattuuf, sheekha guddaa fi jaalannu Sheekh Amiin Ibro gara waltajjiitti dhiyeessinaa. فليتفضل مشكورا. Sheekni haa dhufu. Kaasa. Kalimaa sheekana dura godhaachaa jira. Chumaa banaa abbaa, dhiisaa, dhiisaa, chumaa banaa abbaa. Chumaa haa dubbatan. Ni beektanii silaa? Abdii ni beektu. Allah. Haa dhufu, haa dhufu. Sheekni haa dhufu. Tiyaanuu dhaquu jedhaniin. Nadii isaa jechaa jira. Alak. Daqiiquma 5. Lakki haa dubbatu. Akka dhufuun dirqama. Osoo dhufuun dirqama. Dirqama. Maaltu siin ta'in? Korsii Sheekh. Lakki an akka maaltu siin ta'in? Haa dhufu jechuun. Haa hafu jechuu sana hin taane. Mana marii guutuutii mire. Inni guutuu inni mirkaneessuuf takka illee barreessa mirkaneessa. Barreessaan bakka jiran. Amma itti aanaa Ati sadii mirkaneessinu jetta. Aadeera. Lakki. Itti aanaa mirkaneessinu jetta. Itti aanaa mirkaneessa. Hayya, ni goona, ni goona. Eegi, eegi. Mee, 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 afi, afi, afi. Kunoo afi. Sheekhaati taa'i, sheekhaati taa'i, taa'ati. Sheekha kana dhiisa, uummata isin kaayyate. Ulamaa isin kaayyate. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Waa sana. Nabiin akkam jedhe tolleen jiru mee dhaabbadha, uzriidhaan godha. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها المسلمون، إني لست أفضلكم ولا أولاكم. Ani kanarra caaluu jira, Shee Adam ni jira, Shee Adam Baallaa jira, nama gurguddaadhaa jira. Ani caalaa keessan hin taane, obboleeyyan, duursaa nama biraa anaa miti ka biraa kanaan isiniin ja'a. Laakiin ammoo jajjabaadhaa jechuudhaan isiniin ja'a malee namni narra gurguddaadhaa jira. Ka kunoo Shee Adam Tuulaadhaa, Shee Adam Baallaatu jira. Shariika Shee Adam Tuulaadhaa nama guddaadhaatu jira. Ani immoo gartee akkasii hin taane, obboleeyyan, akkanan godhinaa jaaladhaa anaa miti. Yogguu kaan Shee Muusaa qaddamuu qaddimuu qaddimuu Shee Muusaa ana dura. Ani marii deedhammaas akkasii wajjin. Uzrii naa godha, ani uzriidhaan isinirra barbaada. Hayyee. Gaarii silaafuu namaa muudama ka Rabbiin jaalatus kanuma ka sheerii jiru kana kanuma osoon hin fedhu hin danda'u osuma jedhan irra kaayan kanaan muudama. Shari'aa Islaamaattis sanuma. Ikhtiyaarri keenyaa taha, ka ulamaa'ii taha, ka sheekaatis osuma dhageenyu. Sheeyni arra bakka duraanii itti aana ture. Kanuma isa dura jiruutu gama aakhiraa deeme, arra fuunee nama biraa yaamuu osoo bira dabarsinee bakka san waan keenyu, waluma duraa ol hiissinee bakkuma isaa jira, ra'iisuma keenya harkatti baafneemi? Itti aanattis ra'iisa harkatti haa baafnu jedhanii, an duraan walumaafin walumaanin cufee, ra'iisaa fi itti aanaa walumaan harkatti haa baafnu waan jedhaniif, Sheekh Muusaa Su'aalaa bakka isaanii jiranii, duraanis itti aanaa turanii. Sheekh Muusaa Su'aalaa itti aanaa Gamtaa Ulamaa Harargeeti. Harkaan mirkaneessa. Sheekh Muusaan Su'aalaa, abbaan keenya hayyuun, gara madrakiitti akka nuu dhiyaatan. Amma muudama finnee jira. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Alhamdulillah. Nuti warri arra muunne kun akkamitti ulamaa'ee teenya tana kaddamnee daleessifna kan jau nimaachisuu qabaa. Galatoomaa. Sheekh Amiin Ibroo gara waltajjiitti dhufee haa nu eebbisuu, haa banuu akka jiru beeka beektu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Rabbii walitti nu haa qabu, khayrii nu walitti haa qabu, fitinaa nurraa haa qabu. يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا الله يا ربي الله. Rabbi nu amaanaa khayriidha, Rabbi nu haa qabsiisu, karaa nabiin nu haa qabsiisu, Rabbii waliin nu haa qajeelchu, fitinaa nurraa haa qabu. بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Hayyee egaa, insha Allah, itti aanaan sheeka keenya Sheekh Muusaa Su'aalaa kalimaa gabaabdus nuu kennanii, muudama biraa jira ka duraanuu isatti hasaasannee biraa qabnu sanis lafa nuu kaanii, insha Allah gama kalimaa Sheekh Amiinitti dabara, insha Allah. Yaamini dabarse. Tawsi'ata qaba. مرحبا، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbiin akka feenu nu haa ta'u. Ulamaa teenya Rabbiin umrii haa dheereysu. Akka feenus Rabbi nu haa ta'u. Waninin jechuu deemu tani ji'i naan ja'an maal seetan? Uramaadha akkumaan reefu josani ulamaan tuni armaadha armaa biyyaati waani bitti jala deemtu. Yoo wal jala deemne wallaahi oomisha gaarii oomishna, diin keenyaas bakkaan geenya, ejjennoo teenyaas bakkaan geenya, diin keenyaas itaama nuu qaba, kabajaallee namaa fi Rabbi birattis ni arkanna. Duuba wanni niin ju'u akkumaan reefu ju'u sani yoo nuti wal jala yaane bareedaa taha. Yoo ba'aa walii godhanne, yoo wal dhageenye, akkuma Umar binu Khaxxaab je'e, namni dhageeyan ammoo jala deeman, inniniis Qur'aanaa hadiisa jala deemuudha. Waani qaceellee jirruun inshaa Allah nuuf gargaartani, nu cinaa dhaabbattanii.